Dubbi daangaa Finfinnee, Dirre Dhawaa, Mooyyal kanneen biraalleen dabalata. Akkam jirtan abba jirmaati amma laayyuu deebi. Jidduu tan keessa dhimmi daangaa irratti waan akka akkaataa saamuu jira. Dhimma kanarra dubbachuun barbaanne akka jajjaba biizii jirallee hataatuuti ammoo yeroo akka akkaatti miidiyaa hawaasa kan gubbaatti waan ture dhufuuf dabre dabrneellee gaaf dhumu fayyadamtooti miidiyaalee hawaasaa warrootii immooshinii chocho'an warrooti garee wal gurmeessan warroota harma keessa buddeen barbaadan miidiyum kana irratti akka yaad hin kennaneef nu dhiibaa waan jiraniif lafti ammoo guutuma guutuu gaaf wallaaltoota yakkamtoota korraaptidiin bultu uummatii qulqulluu waan baduuf dhumnee fight godhuu qabnaa jechuudha. Discourse jijjiiruu qabnaa jechuudha. Political freedom uummata keessatti gahee keenya gumaachuu qabnaa jennettiin deebine waggaa 7 dura gaaf gara Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay TPLF wal lolsuun gaafiin teen gugurdoon akka qeerroo Oromootti akka dargaggoota Oromootti gaafiin gugurdoon nu qabsoomneef 5 turan. Ta jalqabaa dhimmi daangaa, ta lammeessoo dhimma afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa godhu, sadeessoon dhimmi Finfinneeti, afreessoon dhimmi diinagdeetiin wal qabate, dhimmi abbaa biyyummaa fa'aa ittaananii dhufan. Gareen ammaan tan biyya harka qabdu biltsiginnaa yookaan badhaadhinna maqa biraallee hawumattu barbaaddee gareen tugangoo dhuftan waggaa 7 lakkoofsiisuu irratti argamti. Biyyi guutaa dhuunfatti naannoo biyyattii guutuu nagaa akka goote armaan booda ammoo Itoophiyaa dabartee Afrikaafuu nagaa fiduuf, Afrika tasgabbeessuuf, Afrika guddisuuf, Ameerikaan dorgomuuf akka hojjechaa jirtu nutti himte. Haa taatuuti immoo gaafum koor Oromoo question jennuun gaaffilee gurguddoo sabi Oromoo dargaggooti qaroon qarreen dhiiraa qeerroon itti wareegamtuun hedduusii akka hin deebisin qub qabanii. Fakkeenyaaf bara 2000 keessa jalqaba irratti barattoota Oromoo ta'an yuunivarsiitii nuti baran Maqalee keessa guuramtee manidha wayyaanee keessa lubbuu dhabdi jirti. Sun qofaa miti Finfinnee tanaa nama hedduu tobba'e. Dargaggooti ammoo qabsoota milkeessuuf hararra tobba'an muummeen qaban. Warri Maqalee nu bira guuran keessa garii nagammaa bulchaa akka Boorana namni turfaan amma ammaan tan baalee jira. Namoota akkana afaan hedduu jiru. Ammoo isaati ammaallee adoon ceerre adoon saalfanne adoon fokkuu tokko hin qabaanne dhimma Dirree Dhawaafaa akka waanii dubbiin dubbii Oromoo politicize godhuuf itti fayyadamuuf uummata ittiin hohorsuuf yoo fayyadaman farguu irratti argamna. Muummichi ministeera dhiyeen kana Dirree Dhawaa lafa Oromootii jedhee dubbatee jira. We appreciate that. Guddootti gamman waan akkasii jechuun si dubbatee yookaan ufiin feena adoon taane lafa Oromooti. Dirree Dhawaa lafa Oromooti lafteenna lafa uummati keenya kaba Oromiyaa Harargeen gubbaa jiraattu. Yoos namni biyya akka qabsii aangoo waggaa 7 dursi kenne. Lafa Oromoo jettaa taakaroo siyaasaa political prostitution ittiin dalaguun duratti maaliif hin mallatteessite? Chaappaan harkan kan jiru mata kee dhooftee lafti tun laf Oromoo jettee ma murteessin. Yoo akkas gootu bari gaafi nu gaafan 5 keessa tokko deebis jenne sibir dhaabannu nyaabe silolellee. Tabiraallee itti darti namuun bira dabalata. Tabiraallee itti darti namuun bira dabalata. Dhumirra waan nu sirra barbaannu ati guut suusiif sillool suufsiif sutti hin duulu. Agartee ebelan gorra buumne ebel fiduu X, Y, Z, E wanni hin qabnu dhuga dubbachuuf. Wanni nu barbaadnu gaafa Oromoo deebisu. Ta'uu baannaan ammoo garee siyaasaa nu daldaltu ta politikaa fi emotional nu goote nu taphatu hin barbaanne sun bir dabarree jira. Fakkeenyaaf an bir darbee jira jechuudha. Miidiyaa irra fayyadamtan baay'ee hobla baay'ee saalfadhaa jechuu dandeettu. Kanaaf akka waliigalaatti uummata Oromoo kanatti hin qoosinaa, hin taphatinaa, gaaffii Oromoo barbaaddan deebisa. Warki Oromiyaa kabooran jiruuf. Jidduu tana dubbi daangaa kan guddoo tuttuquu jirtu. Jaarolee wayiillee wayi bubbuut, kaadireellee wayi bubbuut cufa obsine ilaala jirra. Akka gullubaan nu laala. Gullubi keen darbateen dhabu. Gororriin ishkillaa kee gaaf duuddee dhumaati siin barree jedhan. Waan isan tolchitan cuf xaafuu jira. Bor itti gaafatama san goona. Gullubi kee akka isan ilmi isan dhaltanu san saalfate maqa keessan lagate san godha. Kanaafuu dhimma daangaatiin hin qoosina jechuu barbaadeeta. Abba jirmaati. Biizi jira waltu zachaana.